Sirriin ibsini dhaggeeffadhu. Ibsa. Onnee jechuun onneen qabdu gisee jaan dhaggeeffadhu, nama takkaa wajjin firraa dhorkuu. Takka ammoo namaa wajjin yoo wanna taate wanni. Ibsaa dhagee, Oromoon maal jettiin? Onneen nama hin jaalatu. Onnee irraa hin si jaaladhee Wallahi. si jaalataa jettiin bara. Onneen Sammuu keetiin nama jaalata. namtichi siishaa bira dabarseeti onneen ibsaa dabarsee onneen dhufteeti jaallateetiin akkana Waanti ta'e. nama jaalataa naan jedhii bara. Wardaa dhagee, mirqaanee shiishaa bira dabarsee onneen dhukkubdee, onneen na dhukkubee sababa keetiin jaani bara. La la la. Yaa meeqa qaaxiraa Boo bulee. ana dhaggeeffadhu. Atuu takkaa jaalanne yoo akkana taate jaalattee takkaa gisee friendii teetii wal lolte onneen tu si dhukkubdee fayyaa dhabdee rabne. Eeka, onneen waan si dhukkubduuf hin siimu jira bara. Aararraa na dhukkubdi onneen. Addaan nama jaalatu. Aararraa na dhukkubdi. Dhagee, heertibitii keetii ol kee, heertibitii keetii idee. Dhalaan akkamitti Onneen onnee dhiisee dhorki? sammuu fayyadamee dhalaa ofirraa fageessu tokko ni jira. No, no, no. Maamu. Laale, heertibitii keetii idee. Akkasii miti, wallaahi billaahi. Yaada sammuu keetii Nama wallaahi jimaa kana sumni onnee jaalatan hin beeku. An nama onneedhaan onnee tiyyeen dhukkubdee jaalalaa jeemu wallaahi takkaatis nagarree nama. Waan jaaladhaan ni jaaladha. Giddeen aare garuu onneen tiyyatu na dhaabte. Oi. Waan hin godhu gudee dadhabee na dhaabte onneen tiyyaan. Nama jaalattu gisee karaa gartu onneen dhaas hin jettu. Nan jettu onneen bakka ani rifadha. Warda. Rifachuun har'a. Warda. Rifatu fi onneen waladda. Laa onni warra. Maqaan shirnan godhina. Warda. Omanii come up, come up. Amma waan takka si gaafadha, siif ijoollee mana keessa jirtu hundaa'u. Ati waardaan hoggaan qameenii fi hoggaa qamaati waladda sii galee, sochiin teetii fi waan sodaa jedhamuu fi gistaa yoo osoo hin qameen waa sodaatte, yoo qamaate waan sodaattu. Yoo qamaate waan sodaattu immoo, gistaan immoo yoo qamaate hedduu waa sodaattaa, yoo hin qameen ni sodaatta. Kana ka godhu maali? Honjimaan poweriin sii daabar. Powerii Poweriin qaama sun keetii sii daa. Sochii maaliif wanni godhu? Energy qaama keetii onne duuba gosan jaalalaa tokko si godha. Jimaadha haatun jima barta onne kan nuti Takkaa onnee wayii daamte, onneen tun qaamni kee naasuu takkaa uumama, takkaa dhaannaan onnee teetii yoo Dhagee. damte. Ilaal, onneen tiyya ilaal gizee na rifattu. Fakkeenya osoon taa'uutiin rifadha. Amma onneen tiyyatu na dhaatti. Gizee gizee ummaa tiyyatti dawwaleetti ni rifadha. Akkanatti rifadha. Maaliin jaan? Laale. Gammachuudhaan naan jetti. Gammachuudhaaf. Warda. Onneen jaalala ni ibsitu. Guyyaa ruuzaa akka gaariitti qimama adda addaa qabu nyaatte, jimaa qamaate, jaalala si godha. Qimamni adda addaa kun. Ammoo gizeen Dhagee. nama filma hindi ilaalee jaalala Qimamni yaadata. adda addaa kun heertibitii keessi dho'a. Akka heertibitii kee onneen akkasi dhootu godha. Mee qoy, mee moo haguuta kaasii wal lolu Dhaannaa jira. onneen qabu. Ni qaba. Dhaannaa onnee uumamaan dhukkuba kaa. Onneen qabu. Ee, wanti nuti jira. Dambifiitii kan qabu. Ee. Na amani, warroonni akkana warroota hedduu rifatanii fi warroota jaalala keessatti hedduu miidhaman. Amma Anamma ammaatu rifachuutti hin jira. Jaalalaaf rifachuutti hin jiru kaa. Jaalalaa fi mitiree. Walma fedhe fulfatu. Haay, amma mataa shirna godhuu deeman Onneen bakka. caqasi namaanis ni lolchi. Hin jirtu, hin jirtu, hin jirtu. Jaalalaa qofa qofa. Ani onnee jaalalaa tana takkaa kiyya ifii tiyyan baan arkeen beeku, onnee lolaatiin qabaan. Saayinsii. Yoon aaree jechuun, yoon takkaa nama tokko wajjin wal dhabee, onneen tiyyatu na dhaatti, ni rifadha. Nama san takkaa gizeen boo'ee immoo. Warda dhagee waan. Uumaan gizeen boo'ee ni dhiisa. Warda, taarika tokkoon siima dhagee warda. Hordoftoota kee kanaaf illee barnoota daqiiqaa 2 naa kanne, daqiiqaa 2 naa kanne. Qoy, daqiiqaa 2 kan naaf yaayyee. Namtichi British jechuudha. Namtichi Ingilaandi ka jiraatu kun nugusa, kingidha inni. Nama umriidhaan nama guddaa miti, nama ijoolleedha. Ayyee. Waan jaalala irratti hin siif himaa. Okay, ayyee. Nama amma jechuun namni hundinuu beekuu danda'u, arkuu danda'u, warri silaaluu jiru kun hundinuu. Namtichi modelistiidha. Girlfriendiin isaa beekamtuu jechuudha. Addunyaarra beekamtuu, sanyii guddoo irraayi, warra qabaataarraayi. Okay. Qalabatii itti kaa'uu fide, atis nama feetu afeerratta, inninis afeerratee wal bira tatta'an. Ayyee. Takka Hindiidhaa fi Jamaayikaadha wal keessa. Tunis asirraa dhufte, tunis waliin baranne, anis keessummaa kiyyarraan wal si barsiisa, atis keessummaa keetii wajjin wal na barsiifta. Namtichi tana bira gizee dhaqe, dhaqeetuma waa lama atis wayii si gaafata, maal study gootee, maal barattee siin jaattii himta, fuula dura waan akkam qabdaa, yaada akkam qabdaa, keessummaa kee hunda jechuu kiyyaas tara taratti irra deemnee akkasii wal barsiifta. Namtichi maal jedhani, ta Jamaayikaatii fi Hindii wal keessaa tana akka ummaa gaafii takka gizee gaafateen, haati isaa maal jetteen, akka gartee inni if ta'u waan jabaa akka dalagu, kana daran illee waan guddaa gizee godhe, waa waan guddaa gooteetti nama jabaadhan jettuun, kana daran godhuu dandeessaa ittiin haati. Guyyuma takka jechuudha ati waan ajaa'ibaa goote hin jettuun. Kana daran godhuu dandeessaa ittiin. Amma kana jennaan namni hundinuu ati nama jabaadha. Kingii miree inni nama jabaadha. Ati nama kana kanaati gizee jaaliin. Ta'in jiitu maal jetteen ati ammallee kana daran godhuu dandeessaa waan amma goote kun xiqqaa kana daran godhuu dandeessaa jetteen. Namtichi maal jee sammuu isaa keessa maaltu jira? Dubbii ummaa isaa sanii jira. Dubbii haadhaatii fi dubbii isaa jira jechuudha. Maal jee onni tiyyaan na jaalate hin jenne. My mind is love this girl jedhe. Sammuun tiyya intala tana jaalattee jirti. Eegana intala beekamtuu tana dhiisee Jamaayikaa gurraattii maarree jaanii arrabsanii Ingilaandi gallakkisee Ameerika galan. Ameerika galanii amma Ameerikaa jiraatan ijoollee sadii kana dhalanii. Onneen hin jaalanne beeki namtichi sammuun jaalate. Itti yaadee isaa barra kaayee yaadee isii waa hunda ilaalee jaalatee fuudhe namtichi Ingilaand jechuudha. So dubbii Oromoo mirqaantee jimaan gisee sirra dabare onnee si dhawa. Shiishaan gisee sirra dabare onnee si dhawata. Bum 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 si jetti onneen tuni. Jimaan onnee jimaan mataa kanaa xiqqoo. Mataan si dura dhageeffadhu haa mataan si dhawachuun san onneen si dhawachuudha bar. Hiddi asii si ba'uun. Mataa yoo jaalatonneenis jaalatte jechuudha akkasuma. Of course eegaa dhugaa keetti laal hiddaa takkaa mataan si ba'a gisee mirqaante hiddi mataa kanaan si babaa nyaarri kun si iyyita. Andaas min onneen teessi dhawattii jechuu hogguu kana dhiiga waan daleeduuf jecha hin dandeessu onneen. Mo'a maali beekta onneen amma fikiriin onneedhaa suni akka warra biyyaa sun warri onneen wal jaalatu akka himanitti biyyatti amma ijoolleen barattoota hoggoo baratan hoggaa yuunivarsiitii fa'aa jiran wal jaalatanii wajji jiraatan. Gaafa diyaaspooraan tokko dhufee maallaqa guddaa kana sammuu keessa kaa'e akkasitti onnee mee eessa jaalalti onnee keessa hin taane Hin jirtu hin jirtu. fuudhee kuteen jechuudha. Maaliif onni sun yoo akkas ta'e fadhii sammuutiin jala deema. Sammuun ta'e akka maallaqa barbaaddu jireenya fuuldura akka yaaddu kasis godhu sammuu teeti. Kanaaf odoo jaalalti dhugaan akka onneedhaa sun jiraate akkamiin namni waan san dhiisee jireenya fuulduraatiif itti yaadee sammuudhaan nama san. Wallahi anamma gaafan jaarsa kiyya jaaladhu sammuun jaaladhe. Namni kun nama gaariidha. Namni yoon akkana bakka jireenya akkanaatii nama wajji nama naaf ta'u itti yaadee itti rafee itti ka'eetiin sammuun jaaladhe. Bar Onneen miti. Laali warda Facebook makee kana gisee seentu. Ani onneen tiyya giseen aaree barsiime. Warda dhagaye. Kanaaf wal dhabneen hin lolaan. Onneen tiyya Facebook tuna dhadhoo boo'ee kun hin tasgabbaa. Facebook makee kana gisee seentu maaltu onnee tee keessa jira siin hin jiru bar. What is on your mind jaabar maaltu sammuu tee keessa jira jaabar. Waan keessa jiru wajji ilmi namaa hundi dreamii qaba. Manaama Isaan bar biyya faranjii deemee jimaan Moha jaalala jechuun amma fuula warra gisee laatu jaalala. Filosofii haarawaa bar wanni isaan haasa'an. Filosofii haarawaa jaalala kan nu ta'an. Haa oomani waan haaree jaabar. Okay, akka tuni warda waggaa Hunda gaabar. Waggaa 7 dura filosofii haaraa wanni ati tuun waggaa 7 dura aduu qofaan naanna'aa nuun jaa saayinsii bobboo biratu maal siin jedhee maal siin jedhanii jemme wanni marti bakka takka teessu deemsi. Deebisi. Waggaa 7 dura aduun ni naannotti moo naannottu siin jedhanii jemme oggoo baratu mana barumsaa. Garagalchuu. Aduun naannoo waggaa 7 dura. Sishir godhuu. Ammoo maadis. Ammoo ammoo Amma maal naannoo Amma naannoo dhiisudha. Amma naatu bakka san naannoo dhiisu. Bakka aduun naannoo itti naan jaan san naatu naannoo dhiisu. Wanni marti qaroomaa wajji deema dhufaa jijjiirama. Laal warda namni waan isa keessa jiru wajji jiraatti wardaan nama tokko jechuun nama yaada akka keetii qabu nama akka keetii yaadu waan ati feetu fadhu Ooyi dura dursee sanii wajji jaalalti tuni akkamiin nama qabdi? Mee tan addanaa baasaa. Eessa nama qabdi jaalalti? Amma siifin adda baasa amma warri suudii kun hin fudhatan amma tiyya tana hin fudhatan abadan hin fudhatan. Anaatu adda baasa mo'a. Ani ogeessa jaalalaati waan hin ta'eef. Adda baase adda baase. Ogeessa jaalalaati waan hin ta'eef abbaa jaalalaa waan hin ta'eef sirriitti na jedhan. Adda baase Yoo dadhabde isaanii qonnaa. Yaa. Naayaa. Jaalalti tun akkamiin nama qabdi? Eessaan nama qabdi? Maaliin nama qabdi? Waan jiru irratti Akkamitti jaalachuu dandeessa nama takka bakka amma akkamittiin amma fakkeenyaan sii kana akkamittiin jaalachuu danda'a yoo amma fakkeenyaa lamisaalee yoo mo'aa ta'e mo'aa kana maalittiin jaaladha? Ati amma naa kana jaalachuudhaaf akka itti jaalachuu dandeessu waan takka qofa contact waan jedhamu tokko qofa. Siigalee yoo sun hin uumamin waan takka jaalachuu hin dandeessu. Garuu waggaa 15 fi 18 jidduutti. Jaalalti sammuu irraa dabartee akka isaan dhiiga onnee keessatti naasan sun ni jirti. Sii galee sun waan sanirratti akka waan akka ammaan amman si dura dubbadhee kana gartee soomana kana walumaa hin qabattu sun. Inuma waliin qabattu. Gaafa agartuu isuma kana arguufu waan biraa dhiisi jechuudha. Sammuu jaalattamoo onneen jaalatta? Sammuudhaan irree gaafa nan sammuu keessa isa kaa'u oggon taa'u si yaada. Duuba onnee yaada ta'e oggon laaltu oggon nyaadhu si yaada nyaanni natti gadi hin deemu oggon ciisu si yaada yaadni kee na ajjeese. Oggaa jiran kana onneen tiyya si yaaddi onneen tiyya maarree no onneen hin yaaddu saayinsiis illee miti. Onneen tiyya garuu oggaa si garte ni rifatti. Maal tattee rifatti dhaannaa idaateeti qaama sochii miira kiyyaan jijjiirti. Maal jennaani namni ati yaadaa turte sun dhufee jira jettee sammuun natti himnaan onneen tiyya bakka seera dambii dhiiga raabsituu isaa ishii likkii malee isteeppii natti idaatee na wallaalchifte jechuudha. Sii galee kanaafuu ta waggaa meeqatu akkana si godha kana ta waggaa 18 fi 15 idduu jirtu. Amma immoo jaalalli Umriidhaan jaalalti umriidhaan wal jaalatan ammas. Jaalalti tun lamaa jira dhaggeeffadhu. Haaya. Takka ta waan saniitu jira. Waan sanii walitti dhufe. Namni waan sanii walitti dhufe walitti tole. Onnee sammuu keessa wal seena. Likkii malee jechuudha. Miira biraatiin. Gaafa san amma soomanaa wardaa waan biraan hin haasisiin. Oo ibsaa qoy anaa sirraa fuudha dubbisii tana. Siin gargaara ayee. An soomana barana. Yaada tanarra yoo qabaatan yaada gaafadhu warra Ibsaan gallee nama ibsaan waan inni gaafadhe deebii naan deebisne. Mo'aa fi wanti yoo naa deebistan malee inni adeera fayyaa kun. Namni ati jireenya kee keessa filattu yoo jaalalti tuni kijiba taate namni bareedaanis bareedaa fuudha. Fokkotaanis fokkotaa fuudha. Jaalalti waan dhugaa taateef jecha namni bareedaanis fokkottuu fuudhee bareedduun ajaa'ibaa gurbaa fokkotaa takka fuuti. Jaalalti waan dhugaa taateef jecha beeka. Yooma sammuu tan tattee si amantee fuutu. Sanii miti sammuu dhageessifin hima. Jaalala keessa maaltu jira? Namni keessa ifiitii wajji jiraata. Keessa ifii gisee jaan akkami namni sammuu isaa tanaa wajji jiraata. Namtichi tokko jechuun yaada akka keetii qabu, guddina akka keetii qabu gisee si dhufu sammuu tee tanaatu nama kana fadha. You feel good, relax irratti taata. Ni dhageeffatta, ni hubatta, yaada akka keetii qaba. Yoo wajji dalaga seente zero irraa kaatee maal qabaa osoo hin taane bakka guddaa gahuu dandeessa. Kuni jaalala sammuudhaan itti amantee jaalattuu jechuudha. Guddaa boo dandeessa miskiinummaa moo? No, whatever miskinummaan hin murteessitu. Wanni na bira jiru kuni isii bira jiraachuu danda'uudha. Yaanni kiyyaa fi keessi wal fakkaachuudha. Namni yaada kanaa wajji jiraata. Manuma kana keessatti jechuun yoo namni yaadaan wal dhabe wajji jiraachuu hin dandeessu. Yaada moo amala wal beekuudha. Qoy na dhageessifin amalaa miti. Listen dura dhageeffadhu. Jaarsa qabda. Yaadni keetii fi yaadni isaa waliif hin galu. Wannis keessa jiru isa keessa hin jiru. Hanqa feete jaaladhu onneen takkaffaa intala takka jaalattee onneen si dhukkubuunu rakkoo biraati. Rakkoo biraati mana hakimaa deemuu qabda because intala tana fadhiisii hin dandeessu. Meeshaa wajjin asoo fadhaa hoo takka. Galuu didee. Achuma ka'e achuma ka'e. Rakkoon qabu. Fakkeenyaaf namoota intala jaalatu yookiin micoo jaalatu ta'uu hojii jiraatu barbaadu. Moha, Yoo. I met this guy in Finfinne. Yaa? Yeah. Gaafa Elamoon waan.